baankiin hojii gamtaa oromiyaa hawaasa sababa hoongeen miidhamaniif deeggarsa qarshii miliyoona 70 taasise. Bakka rakkoon hawaasa mudatetti dursee qaqqabuun sona isaa ta'uu kan himan pirezidaantiin baankii hojii gamtaa oromiyaa obbo Dirribii Asfaw ammas baankiin hojii gamtaa oromiyaa jettoota isaa waliin ta'uun hawaasa godinaalee oromiyaa garaagaraa hoongeen miidhamaniif deeggarsa kana taasisuu himaniiru. Roobni dhabamuudhaan gammoojjiin naannoo keenya keessa jiranis kan naannoo biraa keessa jirus hawaasni gammoojjii keessa jiruu fi loon isaanii hongeedhaan miidhamaa jiru. Kana aguma dandeenye waan dandeenyu gumaachuun barbaachisaadha kan jedhurraa kaanee baankiin keenya hojjettoota isaa maanejimentii irrasirraa ka'amee agadakaa ga'uun horii miliyoona 50 walitti qabuudhaan baankichi immoo miliyoona 20 dabaluudhaan rakkoon kun bal'aa waan ta'eef miliyoona 70 deeggarsa addaa gochuun nurra tureeyyu isuma mootummaa naannootitti yeroo darbee kennineet turre beekamaadha. Deeggarsi baankichi taasise kunis qixa barbaadamuun hawaasa biraa akka ga'uu fi qaamolee dhimmi ilaallatu waliin kan hojjetan ta'uudha kan dubbatani. Hawaasa bira immoo akkamitti gahaa kan jedhu dhaabbata ittisa sodaa balaa fi kaafamtoota misoomaa wajjin ta'uudhaan akkamitti bira ga'uu dandeenya kan jedhu koree ijaarre. Koree sadarkaa 3 ga'uu irratti ijaarame. Koree olaanaa, koree giddu galeessaa fi kan gadi aanu teeknikaalii dakatti kan mari'atu jennee ijaarre. Koreen kun koree isaan wajjiniinis walitti dhufee koree isaanii wajjiniinis qindaa'ee koree qaama lamaaniin hundaa'edha. Achirraa ka'amee hawaasni kun bakka kamitti rakkinni bal'aan jiraa kan jedhu laallame. Rakkina bal'aa sanii godinaalee fi aanoleen erga addaan ba'anii immoo maaltu bitamuu qaba rakkina kana hiikuudhaaf atleast hawaasa kana waa baraaruudhaaf maal odoo bitamee wayyaa kan jedhu mari'anne. Deeggarsi baankichi taasise daakuu boqqoolloo kumtaala 8,400 nyaata madaalamaa daa'immanii haadholee fi maanguddootaaf kan oolu kumtaala 2,000 zayita nyaataa liitira 1,100 fi 1,500 fi margaloonii hidhaa 1,500 ta'uu kan himan obbo Dirribeen. Deeggarsi kunis godinaalee balaa kanaan miidhaman bira akka qaqqabuuf guyyaa irraa eegalee ni geejjibsiifama jedhaniiru. Godina Gujii Bahaa, Gujii Lixaa, Booranaa akkasumas Baalee fi Harargee Bahaa fi Harargee Lixaa aanoleen jiran gara aanaa 15 ol kan ta'an guyyaa har'aa akka haga aanaatti fe'amee deemu hojjechaa jirra jechuudha. Kuni asii ka'ee baankiidhaa fi qaama laallatu wajjiniin deemee aana irratti gadi bu'amee hooggantoota fi jaarsolii naannoo abbootii gadaa naannoo san jiranii fi hawaasa wajjiniin uummata rakkata san biraan kallattiidhaan akka ga'utti hojjennee jirra jechuudha. Ittaanaan hoogganaa koomishinii hoggansa sodaa balaa fi kaafamtoota misooma oromiyaa koomishinar Gaarramuu Liiqaan sababa hoongee godinaalee oromiyaa mudateen godinaalee 8 keessatti namoonni miliyoonatti dhiyaatan balaa kanaan akka miidhaman kaasuni rakkoon kun akka caalatti hin hammaannee fi hojiin lubbuu baraaruu hojjetamaa jiraachuudha kan dubbatani. Gara godina 8 rakkoo kanaan miidhamaa jiru garuummoo kuni dursuma waan barameef. Yeruma jalqabu wal duukaa deeggarsis waan jalqabameef nyaata beeladaa fi bishaan dhugaatii namaaf beelada. Inni kun hojii bal'aan hojjetamaa jira. Mootummaan keessumaa kutannoo addaadhaan isa kana irratti xiyyeeffatee guyyaa guyyaatti irratti hojjechaa jira. Uummanni sosochii guddaa uumuudhaan uummata kana qaqqabaa jira. Dhaabbileen mootummaa, miti mootummaa, federaalli, naannoon, qindaa'e akkasitti hojjechaa jiru. Kanaaf kun hundi gurmaa'etu. Rakkoo kana damdamachiisuun danda'ame waan malee akka rakkoon hanqina roobaatiin uumame kun garmalee babal'atee miidhaa guddaa geessisuu danda'a ture jechuu kooti. Kanaaf achumatti akka itti famu namni illee tasgabbaa'ee achuma akka turu deeggarsi immoo seeraan akka ga'u kun gubbaatii kaasee hanga dakaatti qindoominaan hojjetamaa jira. Deeggarsi taasifamu kun gaa ta'uu baatu see lubbuu baraaruuf gaa waan ta'eef gara fuulduraattis itti fufiinsaan hawaasa kana dandamachiisuuf kan hojjetamu ta'uu koomishinar Gaarramuu Liiqaan himaniiru. Duruma namni gargaaramuun irra jiraatu maqaan tarreeffameetu daka jira waan ta'eef achi akka ga'uudha ilaalamaa jira.
iddootti rakkoon uumama jennee shakkinee finiin odeeffannoo arganneen immoo ammalle inspekshinii gaggeessuudhaan dhaqanii to'achuudhaan karaa qabsiisuudhaan gareen ammallee achuma jiru boodana keessa jiru adda addaa deemu gubbaarraa kaasee naannoorraa kaasee jechuu kooti hooggansa aanaa naannoo godinaa qofaatoon taane naannoorraallee akkasitti waliin tumsinee deemaa jirra waan ta'eef ammaaf lubbuu baraa hojii lubbuu baraaru qaawwa akkan uumamne irratti hojjechaa jirra jechuu barbaadeenna.